harka fune akam jirtu kabajamtota dawatota YouTube arat kilo daily naganke nya kabaja bakka jirtaniti isina kakabu jecha guya harra sena injifanno sambe kabanne dia nejira akan hordoftan gamanuman isina fera kanen tora YouTube kenya kanaf haratatan subscribe akagotan kanen bro immo hiriota kesan brakagauf like share tasisu indagatina jechufena saganta kenya guya harra yero jalqabatif kan kabajama jiru sena injifanno sambe barakuda sagal sodomi saditi achi debine kawalin ilaluta jechuda senan injifanno sambe barakuda sagal sodomi sadi ite akature kanin himamu ummani oromo utubabi yekanata uisatif injifannon dirya dadaratti humnota walabumma biye kenya mulquf hojjecha turan ratti galme sature kolatani ipsun chala raga adda barbadun hangam murtesa miti biya kana kesatum manoromo ebof gachana kasmas fardenisa dabalame galmes hedutaus injifanno wan isakana qamuta addadan samama kanis qoratame barraura bekamti tu hinargatin turun amma motumma an jijirama fi dalonni kuben sena oromo yeroda gayero yeroti kendaun ifabasu egalani jiru jechura harra sena njifanno sambe gababina qabanne kanisini dyan yomutu akuma sena kesati bekamu taliyanin barakuda sagal didami saddet akalakofsa etiopiyati biye kenya werarun warana bantus gotonni etiopiya tole jedani dina adaf safu biyati balle subdufe tole jedani simatani osontan ripani lolun fascistota taliyani boqonna dorkun dorka turu sena botira argamu dugaba jechuda loltonni lencota gurracha jechun bekaman wamaman kon ijaraman magala goret yotau rasimrun akka isan hogganute innis qondaalota etiopiya biro wajjin taun gore giddugala bulchinsa etiopiya godatani dina halelu egalan loltonni lencha gurracha jedaman kun giddut gala lenji waran holota ra yero teson motumma gara magala goret socho kan ufanida humni kun finfinne bilisa baasuf yaale goja birratti diinaan rukutamuun iyyuu sochii isaa itti fufee ture akkuma beekamu gootonni itoophiyaa aarsaa guddaa kaffalanii bara 1933 loltootni xaaliyaanii giddugaleessa biyyaa irraa rukutamuun gara kibba lixa itoophiyaatti wal ijaaranii socho'uu eegalan diinni wal jala socho'uun kunis magaalaa seena qabeettii goree qabatee humna isaa cimsatee lammaffaa gara giddugaleessa Itoophiyaatti deebi'uuf ture garuu ummanni oromoo naannawaa godina lubbaa bor muuxannoo diinaan hinbitamu jedhu akaakilee isaa irraa dhaale bu'uura godhachuun diina dura dhaabachuuf murteeffate akkuma seenaan ibsu ummanni lubbaa bor odaa doogii giddugala sirna gadaa saglaniluu godhachuun biyya isaa guutummaan akka bulchaa ture seenaan bal'aatu jira seenaa bal'aana sana amma kaasuun baannus abbaaboor diimaa caalii fatansaa iluu akkamiin akka isaan daangeffatanii eeggachaa turan kan jedhuuf deebiin kennaa jechuudha abbaaboor caalii shanoo godina lubbaaboor jennu kana gaambeella jimma wallagga ummattoota kibbaa wajjin daangaa isaanii beekamaa godhachuun bulchaa turan diinni saglaan iluu akka hin qabanneef aarsaa guddaa kaffalaniiru diimaa caalii erga abbaaboor boqotanii booda naannoo bara 1870 keessa diinota kallattii adda addaan ijaaramuun meeshaalee waraanaa garaagaraa qabatee iluu abbaaboor gad qabuuf dhufe dura dhaabachuun meeshaa isaanii qabatanii dhufan harkaa boojiyuun leeyyaasisanii deebisaniiru fatansaa iluu bara 1875 diina lammaffaa ijaaramee dhufe dura dhaabachuun waraana qarsaa googillaa irratti gootota iloo abbaaboor magaalaa goree irratti qindeessuun diina akka bara sanaatti meeshaa sadarkaa olaanaa hidhatee dhufe dura dhaabachuun gootummaa ummata saglaan iluu agarsiisaniiru dirree waraanaa kana irratti diinni humna isaa keessaaf alaan ijaarrachuun
carraa injifachuu yoo argate illee gootummaa fatansaa iluu agarsiise iddoo guddaa qaba. Akkuma bakarwaaree diina waraana calanqoo irratti aarsaa kaffalaa ture, fatansaanis iluunis naannawaa sanatti gootummaa isaa agarsiisee jira. Erga gootummaa Caalii Shanoo, Abaaboor, Diimaa Caalii fi Fatansaa Iluu yeroo ka'u seenaa isaa barreessuuf miti. Garuu yeroo seenaa waraana Saambee kaasnu gootonni Iluu Abaaboor faashistoota xaaliyaanii dura dhaabbatanii kan akka Bantii Daanyaa, Margaa Bookaa, Ayyaansoo Bookaa, Zawdee Lamuu, Qilxuu Roobaa fi gootota sagdan iluu kumaataman lakkaa'aman wajjin ta'uun seenaa diinaan hin bitamnu jedhu Caalii Shanoo, Diimaa Caalii fi Fatansaa Iluu irraa dhaalaniin akka diina dura dhaabbatan hubachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Lolli Saambee lola gootonni Oromoo Iluu Baabur irratti seenaa dalaganidha. Bara lola Saambee bara 1933 sana xaaliyaanii, Jarmanii fi Jaappaan garee faashistootaa fi naazistoota addunyaa ta'uun olaantummaa isaanii biyyoota birootti fe'uuf sochii taasisaa turan. Faashistiin xaaliyaanii gara biyya keenyaatti kiyyoo isaa darbachuuf olaantummaa isaa biyya itti fe'uuf carraaqaa ture. Uummanni Iluu Baabur garee faashistoota addunyaa kana yeroo Saambeetti rukutu kallattiidhaan faashistoota addunyaa dhabamsiisuuf hirmaannaa bal'aa gochuu isaaf ragaadha. Seenaan dhalootatti kan darbu ta'a jechuudha. Haala kanaan seenaan kun hanga har'aatti dhokatee turus guyyaa eeggatee yeroo ammaa kana injifannoon Saambee haala garaagaraatiin godinuu Iluu Baabur magaalaa Goreetti kan kabajamaa jiru. Injifannoon Saambee seenaa diddaa kolonii uummattoonni Itoophiyaa gochaa turan keessatti iddoo guddaa kan qabu yoo ta'u, injifannoo gootonni godinuu Iluu Baabur Riifi kanneen biroo faashistii Itaaliyaa cabsuun loltoota 1585 meeshaalee waraanaa 20,000 walitti boojjaanidha. Waraanni kun bara 1933 waxabajjii 27 hanga adoolessa 4 kan adeemsifame yoo ta'u, gootonni Itoophiyaa magaalaa Goreetti ijaaramuun koloneeffattoota naannichatti of ijaaruun wanjoo kolonummaa uummata itti fe'uuf deebisuuf yaalan kan itti qaanessanidha. Magaalaan Goree yeroo Itoophiyaan adda waraanaa kaabaatti faashistii Itaaliin injifatamtu bara 1928 keessa teessoo mootummaa akka taatu murtaa'ee baatii 7 teessoo mootummaa Itoophiyaa taatee turte. Yaadannoon injifannoo Saambee baranaas yeroo jalqabaaf sirnoota garaagaraan kan kabajamu yoo ta'u, guyyaa har'aa marii paanaaliin kan magaalaa Goreetti kabajamaa jiru jechuudha. Kanaaf seenaan ririmi hin nyaatu kan jedhamu. Kanaaf seenaalee dhimma Saambeessa ta'u kanneen biroo fuulduratti kan qabannee dhiyaannu ta'uu isin beeksisa. Kabajamtoota daawwattoota toora YouTube Araatkiiloo Deeyilii kanneen YouTube keenyaaf faara taatan sabiskiraayib akka gootan, kanneen biroo bira akka qaqqabuuf immoo laayik sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Torban sagantaa biraan hanga walitti deebinutti nagaan tura. Turtii gaarii. Ati leela ma kabda, ana yeessa kee toodame, ana yeessa kee toodame. Bishingaa daarii gama, shashatee warra saasiga, shashatee warra saasiga. Gabbahii fi nadaali, dhokaddee dija kee arga, dhokaddee dija kee arga. Ashaakitti yeeshoore. Gowwaan mukaa dhokonooda, gowwaan mukaa dhokonooda. Barbaacha keelle goone, akka kormaa bosonooda, akka kormaa bosonooda. Warri daarii beddelle, buna kunnaan safaruun, buna kunnaan safaruun. Kakee jaalatanii
Siagur bahe turan magabita bonde.